Isiitiif sirreessitee mijeessitee fi yaa salaam harka dhayaa fi ee mabruuk. Bagaa gammadaan hundee keessanii. Bagaa gammadaan. Tokko faan waan tana quba qabu ni jira. Yaaddoon faan duraanuu quba qaba gaa dhodhooysinu malee naafi hayaa wal jaalanna hayaatis na jaalatti. Waa'ee jaalala teenyaarraa piraankii hedduu dalagamuu ture. Oromoon waatoo jala wayii jira jettee piraankiin sunis bilaash dalagamaa hin turre. Dhugumaan na jaalatti dhugumaaniin jaaladha abjuun teenya dhugoomte. Hayaat. Asumatti. Asumatti. Okay, hordoftoota daawwattoota keenya viidiyoon keenya itti fufee jira hin dhaabanne. Itti fufee jira hin dhaabanne jalqabatti. Okay, viidiyoon keenya dheeratee addaan kunne Baharillee akkuma jedhu qixxee achi dubbate qixxee asi dubbate haati haati manaa Bahar Fatiyaan jechuudha. Hayaatii fi Hayaatiin ayyamtee jirti. Jara jara deemtee qorattee laaltee akka jarri wal jaalatan irra geettee iccitii waa hunda irra geettee kaateetiin ayyamtee fi amartii illee kennitee fi kanaafuu amma sagantaan yoo tole kan jedhan taate amartii kan itti kaayata amartii itti haa kaayatu itti aansuun immoo Baarillee dhugaa jirtu nu haa himu jaartinuu jala deemteetiin irra geettee jaartinuu irra deemtee jala deddeemtee irra geettee jechuudha iccitii jara jechuudha. Kanaafuu baarillee hin dhoysiniiti dhugaa baasuun waan bareeda. Atiif isin jaalalaan dhugamaan hanga hangam hojii turtanii kan jedhu nu ibsaati. Duraanis wal jaalatan kan jedhu atis nu ibsita. Amartii kaayitii eegas nu ibsi. Amma qophiin kaa amartiiti. Eewa sagantaa keenya gara amartii kunneen jirra. Harka nu dha'a harka dhooftan malee itti jechuudha. Haadhi baasee jira. Okay, tolchitee fi jirti. Masaanuu isiitiif sirreessitee mijeessitee fi yaa salaam harka dhayaa fi ee mabruuk. Ee eewa yaa salaam. Dhaya harka hop saba saba Mustafa xiqqoo achi deebi xiqqoo achi deebi sab saba sab Mabruuk! Mabruuk jennee jirra. Hordoftootaaf daawwattoota keenya amartii walii diranii jiranii hangam takka mee amma jalqaba hayaatiin waan itti dhagahame gaafannee kaanetti itti aansuun bahar gaafanna jechuudha. Waan dhaggaame. Waan si dhagahame hagam gammaddee ammas iccitii osoo hin himin yoomirraa wal jaalachuu eegaltanii akkamitti wal jaalachuu eegaltanii eessa wal barattanii maaliif wal barattan maaliif wal jaalattan Himaa yaarra. hin himtanii jechuun sun kalaas. Asuma dhaabbee namitti moo? Duraan dursee duraan dura dursoo Galatoomii jaafi gammachuutti yaadu koblaa. Akkasii galatooma hundi keessanuu waan asitti argamtaniif gammachuu tiyya tanaa fi gammachuu teenya tiyya qofa osoo hin ta'in tafatiyaatis tabahaaris hundi keessanis hedduu naa galatoomaadha. Gammachuu guddoo takka dhugaan dhaga'amu jira. Waan hin jees ibsuus hin beeku. Akkaan jees ibsuus isiniifillee hin beeku. Garuu ani jaartii lammadaan hin ta'a jee ammaan dura yookaan jaarsa jaartii qabu niin heerumu jeetillee ittillee hin yaadne. Garuu eegaan heerumeef waan rabbi jee malee waan hayaa jettee miti. Alhamdulillaahi. Akkasii bar. Akkasii galatoomaadha. Sa'id ammoo eessa barattan akkam wal jaalattan eessarraa wal jaalattan kan hunda jee gaaf tokko gaaf tokko gaaf tokko maal jaaniin haa biraankii tiyya takka Piraankii san dalagamtee gad lakkifamtee turtee jirti. Piraankii san ani akka inni na jaalatu hin beekne na jaalataas hin seene ani. Hogguu san kan nuti nama haaraya hogguu san wal baranne ganaa baatii 2 moo baatii 3 akkana. Egaa wal barannee piraankii irra dalaga jeetiin anaaf yaaddoon itti yaannee Yaaddoon Baharitti maqaa isaa hogguu san hin qabadhu. Isa ka makiinaa qabu san eenyu maqaa isaa hin jaan. Haa Bahar Baantaa naan jaa. Ee waan jaan. Mee isa arree dhufa ee dhufa tamam. Barra takkaa isirratti prank hin dalagne arra prank irratti hin dalagaa hin jeen. Tole naan jee. Akkasitti kaameraan qopheeffadhe wanti hin tolfadhe. Kaameera prank irratti hin dalaga jeetiin itti yaa'u prank na godhe Bahar guyyaa san akkamee jettan Bahar yaa anaa fi yaa anaa fi anaa fi Bahar waliin nu dhiisi yaaddoo deemiin jeeni kaamera dhoyfadhee istaandii qopheeffadhee wanta dhoyfadheetiin hogguu Bahar dhufe taa'eetiin Bahar waa siimuu waa siimuu jeetiin itti muddamsiise. San booda eenatti biyyee ani akkana barsiin jaaladhaa hin beeku jaalatti akkasumas irraa na qabdee jirti biraan keessan jala seentee ilaaluu dandeessan isin jaaladhaa maal maal jennaaniin hay inni jee bar hay waan na keessa jiru illee illee waan isa keessa jiru rabbii na dubbisiisee anu ani biraan keejeetiin dalagu jira illee inni waan garaa isaa jiru rabbiin biraan kee godhee isaaf fide bara sin jaaladha hin jiru. Yaaboo yaaddoo eessuma kuteef keessatti ilaalle silaa jechi sun gusan banamtee liqimstee naa jirti ani. Anis bar sin jaaladha. Ani gusan jaalataatis hin qabu dhugaa jaalataatis hin qabu waan ta'eef sin jaaladha bara anis hayaat bar rabbiin waan keessa jiru si dubbisiisee bar bara anis sin fada. Ani bar sin jaaladhaan jee bar ee bar sin jaaladha naan jee bar sanu sodaan malatti namaan nu dhagahaa namaan dhagaa dhiira mucoon tun na jajjii ganaa waliin barree takka keessa hin jirtu sodaa takkaa malatti anis sin jaaladha naan jee naa ibse. Egillee eega kaameeraa hittaa biraankillee jeen biraankii fi jinnii hin beekuu eega jaalatte sin jaaladhaa naan jee hittaa viidiyooillee hin sodaanne waan takka hin sodaanne viidiyoo san hadaraa hadaraa hin haqin naan jedhaniin haqaa hin jeeni inni immoo hin haqin naan jee gad lakkisii aboo yoo warri kee harka hogguu sana fatiyaa sirriitti waliin barru waliin barre gad lakkisii addunyaan hundi agartuu naan jee akkasittiin hayyama isaatiin gad lakkisee gaafa sanirraa hin jaalala isaatiin qabameetiin jira. Itti yaaddeetu achumarraa eegaltee. Achumarra inni nu akkas akka na jaalate ani faa akkami haa maaliin deebisaaf ree hoggusa. Bareeda. Akkasii akkasii wal barnoonni keenya akkas ta'e. Akkasii. Sirri sana. Baay'ee baga gammaddan jedhaa. Isatti kenniti innis waan dhaga'ame yaama. Jaarsi keessi hayyamuuf hagam galateeffataa maal si dhaga'ame kennu? Dhugaadha akkuma hayaa jette kana wal jaalalti teenya ta duraa ammoo har'a Fatihaa waan kana hayyamtee waan kana godhuudhaaf haa galatoomtu anilleen hedduun gammadee hayaatilleen gammadde na fakkaatti Fatihaanis akkasuma gammachumarraa takaatee waan kanaa qopheessitee lammada ammallee dhimma kiyyaa fi dhimma hayaat piraankii adda addaa ta daleeynurraa daawwattoonni kiyyalleen rabbiin afur fakkatee Bahar piraankii sana hayaat irra daleeydee hin dhiisinii afur sii fakkatee fuudhii hayaat hedduu sirrifattee jirtii naan jechaa turanii akkasuma gaa hedduun gammadee anilleen har'allee Fatihaalleen haa galatoomtuu gamasiitiini. Ta wal barnoota ammoo dhugaadhaa jaalaltii falagooytaati hayaat akkumaan harkeeniin jaaladhee irraa qabame waayuma piraankii san irratti isiinis osoo nan ittiin dubbatin isiin akkas piraankiin irratti daleeynaan achumaanuu itti ibse jaalalti teenya achirraa tan uumamtee. Fatiha galatoomii. Fatiha. Isinis galatooma warroon har'aa sitti argame. Maal jettan sa? Galatoomii. Illaanuu ani waan dhiyoo tana eegaltanii na fakkaatte malee isin duraanuu bismillaa irratti jirtanii uga. Har'a baaste iccitii keessan har'a baastanii uga. Gaafa dur hojii dalaguu eegaltan irraa eegaltan jaalalaa maallee waan hin sanis. Ani yeroo ammaa dhiyoo tana wal jaalattan na fakkaate malee kan warra ibsitanii himtanii. Akkam? Duba ibsinus haa eegaa waan. Piraanki jettanii waan dalaguu jirtan san waa piraanki miti ugaamama dhugaa piraanki jettanii namatti hojjechuu jirtanii. Akkam? Gaafuma san eegaltanii piraanki piraanki jechaa sin jaaladhaa siifin du'aa siin maarreen ta'a atis asiin sin jaaladhaa maal piraankitti jirtan laanu wooma keessa namaaf ibsuu jirtanii isin. Rakkina maaltu dhufa amma? Laa duraan kana nimne reessi. Laanoo haat piraankii jettanii waan itti jirtan san waanuma dhugaati laanoo. Ani haflaa kana godhee maal godhee waan hin qopheesse kana bar akka iccitiin tun baatuuf har'a dubbattan laa kana alhamdulillah har'a dubbattan waan itti jirtan hunda durarraa akka jaala itti jirtanii akka wajji jirtanii har'a naa ibsitanii jirtan. Haati laanoo isin piraankii jettanii waan itti jirtan san waa piraankii miti jaaluma jirtanii waan gad deddeemtanii dalagattan san intal baala gemee baate amarti kana baasinaa kana. Baalageedha ati ani geelee tiyya jeetin hangam takka si jaalladha ati immoo baalagee nama meeqaa waan keessa naa himu jiraani naa manne malee baasi amartii naa Amartii? baasi amartii naa kanne amartii. Fatiyaa gudura hayya. Haa laan nama akkanaati baarati. Akkam? Naa kan namarti haayatati baala geedhaati naa kan. Amma si. Eh, naa kan. Maama gudura hayyamta ati gama. Naa kan yaa amarti tiyya naa baasi. Amarti tiyya moo? Ee naa baasi. Bar Naa kan fatiyaa namarti. keessaa ta'e jirti. Hayaat baasiin jibir naa baasi amma nan arsiini naa baasi. Duuba dhiisa amma maal? Dhaabme ati dhaabbadhu mee osaati yaa ajaa'iba qabdaa fidi meental. Duraan si Bas. maarree godhee jettee deebitee ammaa Laa samartii baasee ani tani. icciti teessan bara haaflaa hin gatte mana keessan godheef laaluufi ni dubbata guyyaa san hin dubbanne har'a immoo alhamdulillah sana keessa dubbattee waan isin jittuu jiru amata kanoo amataa fi maal dabartanii eega jaalallaan wajji jirtan isin namni waa meeqa naa himu jiraanii barra hin amanne ittiin dhaqaa jeetiin obsaan eeggachuu jira amma immoo obsi kiyya kanoo nageessi dubbii keessan har'a dhaqqabe. Akka ganda nama hunda naa himu jira akka hojii deemuu jirtanii akka jaalamattalu jirtan eega turtanii quftan booda bara natti dhuftanii. Duuba yaadni hin jaaladhaa Atis maarreedhaa baala ajaa'iba qabda. maal jetteeti waan Icciti kana baasuuf icciti kana baasuuf baase immoo alhamdulillah irra piraanki bismillaa gaafa dur yuutuubee galtee piraanki irra dalagdisan ka jaalalaaf kamaarra jettee gaafa san nutti jirtaati. Icciti baasuuf. Ee icciti baasuuf har'a immoo obsi Dubaati kana kiyya kunoo gooteen namarratti iccitii deeme na deeme baasisita. obsee mi har'a bahee jira icciti. Badra deemtee waan akka. Hayaat baguman harkee ati ati baalage wallahi hayaat Anaan baalage baalage waan Fatiyaa. ee si baalage Anaan baalage. ati bar silaalutu waa hunda godhu jira Hai tama fatiyaa nuti deemta amma. silaa walaa akkanatti si nyaadha waan. Sa maaliif nyaatta? Dhaabbure ati maal nurraa dhaabbadhu wallaa garaa na gubdi intala sana wallaa ciccireetin foon si nyaachuuf hin taa'u maal Fatiyaa. Antuma fatiyaa maal waan akkana duuba maama gama kana hunda dira kana qopheessee amma dhufte itti yaadee deemte. Narraa sa'aati sababa keeti kan hundi waan uumameef sababa keeti narraa Akkam? Fatiyaa duuba amma hundi kun kijiba jechuudha amma. Kijiba ee kijiba dhugaa si taati gammaddee as naa dhaabbatta sila Duuba fatiyaa maama gubee akka kanatti taphatanii ilmoo namaatiin ni fatiyaa maama kana kijibda maaliif maal kijibda ni boochaa sanuu ni boochaan gaafatu ni boochaa Nurraa os intala. Sa maal godhi jirta? Dhaabbure ati na tumuu feeta siis jecha Si tumuun fadhee. Ah, na dhoyta si jecha. Maal maaf iddoo waan akkanaatu as hin Na dhoyta si jecha Duuba maal waan kana goota duraan? Haala dheeree si jecha na dhoyta Hayaati jechaa miqaniin si dha'u maa goota waan akkanaa duraan? Na dha'u feeta? Yaamtee siifiin jaaladhee maarreen jettee deebitee ammaas tanaa soita. Siif jecha harka lillaatti sabaa na laaddu na tumi na tumi yoo Na tumi fuudhaa miti. Anaaf lee tanaan fuula sirraa. Ayi. Siif jecha na dhoyta haala Isii jecha na dho'itaa miti kaa. Nama yaamtee waan Laa, akkanaa laa, gootee Fatiyaa deebitee maali? ammaas asii lolta. Iccitii isaanii baay'ee iccitii isaanii bahe. Laa ati iccitii baasu waan kan hunda dalagaati. Ee kana hundaan dalagee iccitii Akkamitti waan baasuuf. kan dalagamu? Haa iccitii baasuuf baasiree bareeree har'a Laa hojii jira. ati ati qoy isaanii miti ka iccitii salphaadha ka iccitii oduu namaa gurgurtee olii gadi deemtee sun salphaadha maa miti. Hayyee. Iccitii baasuu salphaa iccitii karaa itti baasantu jira. Eh. Amartii hunda bitee dhugaa itti fakkeessitee Akkana malee hin baatu. Akkana malee hin Laala baatu. mooraalii nama laaltu. Mooraalii dhaan Intala dalagu. nama kijibaa. Eegaas keessee Ani mooraalii amartii qabu. bittee. Dhaabadhu qoy dubbiitti kijibaam. Kijiba ee. Isi sana Dhaabadhu gattaa harkaan gattaa qoy dhaabadhu. Fatiyaa maali? akkas malee aaran ba'u. Hangattumu aaran ba'u. Haadha ijoolleetti biteeti. Aaran ba'u akkana. Fatiyaa amma kun kijiba. Awa maal waan haysita duuba amma. Yoo walaa dhageenyu. Fatiyaa walaa dhageenyu. Fatiyaa. Saayid na dhiisi ani fi sukkaaraan akka amma Ati na dhagaye. intala kan gisee argu. Ati citii kee baasuuf akkana gooti bishaan isaa. Bishaan Bishaan isaa ganna ganna. Irra jala. Haayilaandii banaa jira. Asumatti afiirumatti afiigi. Akkuma nama haafuu gootilis. Irrumaa afiigis. Kalas dhiisa gasi. Ni gaha. Fatiyaa ati amma qoy isiin ilmoo namaati. Amma yoo wanti kun dhugaa jettee kaatee kijiba baate jettuun maaltu dhagama isii osoo gabbaasee sun miidhuu fakkeessu. Dantaasii jira ajjees ture dantaasii. Waan akkanaatiin dhugaa fakkeessanii waan irratti iccitii baasanii. Ani mataan na dhukkubu jira osoo Iccitii waan akkanaatiin baasanii. Akkana baasanii mataan na dhukkubsitu. Awa maa nama boojiftu waan akkanaa gootee. Facaasi darasa kanaati waan nama si keessa kana. Waan hin taane dalagee aboo waan akkanaan dalagamu noorriidha waan akkanaan nama. Isin ajjeesuun fada ajjeesuun fada isin. Maa ilmoo namaa boojifta duuba waan kana gootee waan akkanaa amma duraas nu goosifte. Ati nan tuqin. Isi sana inni ajjeesaa isi sana. Maal si jecha isi jecha isi jecha na tuqta. Isi jecha na tumtaan. Gattaa'e. Isi jecha na tumta. Amma namarratti gaala baarii boota. Kana doo fedhaasaa isi. Siin Ni dhawee. ajjeesaa sin ajjeesaa. Siin dhawee. Maal dhawee? Siin dhawaa. Gattaa'e maal? Afaan kanaa dhiisi. Afaan kana siin gattaa'e. Maal gattaa'e? Dhiisi baal. Firaankiin anumarratti. Biraankidha biraankidha biraankidha. Nagee gochaa isaa firaankii. Kanaaf haati sirratti dalagee biraankii tana. Amma wanni Ay, baara akkas- firaankiidha. Piraankii sirratti dalaganii. Qalabatiinis firaankii. Qalbatiin see biraankiidha. Bishaan asii gannan nixanii waa hunda. Qalabatiinis firaankiidha. Biraankidha. Piraankii sirratti dalaganii. Firaankuma dalaguu Fatima kana hunda baaftee nama si yaamte kanatti. Biraankidha. Eh? Prank dha. Prank. Prankiidha. Laa laa laa. Kooy gataa akkasuma. Kooy baar. Baar. Baar dhagaye. Ah. Kalabati prank miti. Prankiin kaawwanni ka ammaa ka jarri isin ka jarri isin isin garagaltee prankii malee ka amartii prankii miti. Sun dhugaadha dubbiin. Deebisii amartii si. Itti deeffadhu oolu. Itti deeffadhu itti oolu. Oo deeffadhu. Oo itti deeffadhu. Oo itti deeffadhu itti deeffadhu. Laa isoraatiin itti deeffadhu. Ana akkamitti godha ani itti godhu oo itti deeffadhu. Barisummaan fudhattee Laa ani itti godhu. Itti deeffadhu. Itti deeffadhu kunoo irraa jaartii matee turraa baase. Akkasii. Laa itti deeffadhu harkuma deeffadhu. Sun prank miti deeffadhu. Deebisi prank miti kun. Dhugaadha. Akkam Itti deeffadhu. Dhugaadha. Ali kaayif. Itti deeffadhu. Allee kaayafi. Si kaayafi. Itti deeffadhu kunoo. Kan jedhe yaadni harka jala. Silaa Kanallee kiisii baase. Laa prank miti ganaa. Kalaas itti deeffadhu. Ganaa prank miti. Mabruuk! Surprise! Hordoftoota daawwattoota keenya sagantaa keenya akkuma itti fufee jira garuu asumatti prankii miti dubbiin dhugaadha haa inni amartii itti kaa'u eedet itti garagalle dura waliin mara inneenu itti garagallee isiin itti garagalte jechuudha. Haa inni amartii kaa'uuf eegiti itti garagalle jenneen itti garagalte amma itti garagaltee fixxee jirti amma jara lamaa waliin garagalchitee dhugaadha jechuudha amartiin. Gara sagantaa itti aanu deemna sagantaan keenya xumuramee jira keeka murannee nyaanna hanga dhumaan wajjin tura sagantaa itti aanu irratti keeka muraa waan haasofnu jira viidiyoo itti aanu illee nu eeggadha laala itti fufa. Bye bye. Ta'uu biroo ta'uu biroo.